Kaasaa kattaa. Kaasi ka. Kaasi naa wal barachuu deemtee. Alhamdulillah. Gattaa ishii. Ati wana himte maala. Gattaa Anaa itti mi jira. kadhaabatu. Gattaa jira. Anaa mi kadhaabatu. Gattaa gadi taa'ati yoo taate. Anaa naan taphatii irra deema. Gattaa lafa gattaa. Kennamu jireenya nuun taphataa jirti naan taphatee. Jireenyi maal taatee Maal sitti taate? Jireenyi maal. Kabuna jireenya takka kan daawwatan tare. Eh? Rabbii waan namaaf kenne namarraa fudhata of duraa qofaa miti waan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaalattoota fi kabajamtoota hordoftoota Amoo Firii Faamilii, akkam nagaa fayyaa jira jirtu isiniin jecha, nagaa jirra. Isin akkam jirtan? Fayyaa qabdanii jajjabaattanii isiniin jedha. Har'aa Amoo Firii Faamilii irratti prank hojjechuu fi prank sunillee maal akka ta'e walumaan daawwannaa. Isinleen amma mana hin jirtu, manaa gabbaate. Ammoo prank wayii irratti hojjechuu qabadhee sammuu keessa na dhufnaan prank kana irratti hojjedhe jedhee yaadde karoorfadhe jechuudha. Prankiin nafana turaa isiniin jedha. Prankiin immoo hiriyaa tiyyaan galadhe, hiriyaa mucattii hiriyaa tiyyaa takkatu nu bira na bira dhufee jedhaan jechuu. Yoo isiin dhufte garuu mucattiin suni eessa akka dhufte, eessa akka jirtu isiin hin beeytu. Mucattiin sunillee tam yoo jettan, isinillee isin wajjin mucattiin sun tam akka taate ilaaltanii isiniin jedha. Haga dhumaa viidiyoo kiyyaatitti na wajjin turaa. Affeerraa kootii jechuudha. Isiin amma dhufaa jirti. Yoo isiin dhufteetti prankiin keenya itti fufaa. Hordoftoota kennaa, Aminaan amma dhufaa jirti, balbala ol seenaa jirti. Waan isin jettu walumaan ilaallaa, haga dhuma viidiyootitti nu faana tura. Dhufaa jirti ammasii. Kaameraallee dhoyfadhee waan isin jettu waraabaa jira. Isin viidiyooleen akka waraabamaa jiru hin beeytu. Isin akkanumaan yaada mana galaa jirti. Mee waan isin jettu, waan kana yoo agartee jette, waan kana yoo agartee jette, maal akka isin jettu, miira isin keessa galtu, waan isin dubbattu walumaan laallaa, haga dhumaatti waan nu faana tura. Yes. Seenaa. Assalamu alaikum. Salaamu alaikum. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa. Eessa baddisan? Taa'e. Taa'e kan waliin dhabatee. Maal inni reefu? Kumi. Keessummaa taa'e. Eessa deemte? Eessa deemtee maasitti medde? Maal inni? Maal ittiin daree gammaa sa'aatii nama sa'aatii meeqa? Kaata galli kan akka taa'an yoo teemnes eenyu? Maal rakkoo qabaree manaan ta'ini ture eenyuun? Kunoo keessummaa. Isin qabni harkaa. Keessummaa buna dhuunne gammaatti lafa fagoo Eenyu inni ree? Keessummaa. Maal Situ mana jira jennee fuunee keessummaan gallee Ah, keessummaan kun osoo buna hin dhugin akkatti gammaa ta'a. Dhaabna. Maal jechuun mee keemmaa yoo socho'e buna dhabi. Eenyuun isin jedha ree dubbaa beeke maa yoo himte maal ta'a? Hin agartaa too yamma karaa fagoo deemanii dhufan. Nama jiraa keenyatti immoo keessa ne. Harkaan gartaa baay'inaa ta'e harka nama namni rafaa jira, sagalee gad xiqqeeffadhu. Eh. Yini Maalidha ka guyyaa rafu? guyyaa rafuu namni fagoo lafa fagoo deemee dhufe qaba. Eenyuun jihaa keenya nama jihaa keessanii dhufan? Ji'a keenya ta'e, ji'a keenya ta'e, maal godhate? Keessummaan keessummaadha. Allah akkasuma keessummaan beekne sin jedhe dunuunfadhee buna dhaaba. Ee, ka buna dhabdee keessummaan hangaleen keessummaa ta'eeti akkam. Yoo taate ebaluu beekuu qaba. Ebaluu beekuun dirqama hamaa keessummaa buna dhaabanii. Dirqama ee sila wayii bakka osoo bakka biraa kutaa biraa taate yookaan dhiira wayii taate, wanni yoo dhiira wayii taate yeroo inni qabe deeffachuu dhabee. Maal dhiira taate dubartii taate gattaa keessummaan tuqin akkanaa sana sidha keessummaan tuqin nama lafaa. Keessummaan tan dhayamuuf iyyuu. Hin dhaamtee, maal hin diddaa godhamte. Sandooqi mee kot. Maal hojjetan daa'imni quban qabdu gattaa nama tuqin gattaa dura buna. Eenyunni? Buna dhaabde hin dhuyne, kiloo dhaabde jettee hiikate hin dhuyne. Aboo, gattaa buna dhaabdee gattii garuu durii ofii irraa dhugaa jirtu nutti kennite. Yoo mataa kan naannonni sila lamaa laaluu na argitanii. Abboo, gattaa itti buna nutti kenni, nutti wacciniiti. Hin beektu sandooqi. Namni arafu. Dhiira moo dubarti? Ka buna itti kennite akka kan daawwan tare. Biyyattiin daa'imni maatti quba qabdi. Gattaa ilmi. Rabbii kana garaa nu mariifataa jiran. Gattaa isin jedhe gattaa argaa. Taa'ee gadi. Sandoo. Sitti gattaa ilmaan golga. Gattaa gattaa sitti suuta sitti hima. Gattaa mee lafa taa'ee dura tara gagga'i. Tasgabbaa'e. Sitti hima gattaa. Maana dhaggita ishii. Gattaa ishii. Arabu maana dhaggita. Lafa gattaa sitti hima wajjin. Gattaa Mee danda'eera. gattaa sitti hima. Ayyee. Maal namni namaa dhufe kabaja hin qabu. Kabaja qabu maan ulaadhaan yoo laaluuf deeme. Ulee ulee maal maal nama rafaa inni hirriba akka ee jedhee inni iyyuu salaama jedha. Salaama jedha. Ani immoo tiyyuu akkanumatti taa'ee egaa kan si gaafadhu soo ebaluu warnaan jette hin dubbadhu. Osoo nama kana naan jette. Mee amma ka'ee itti sitti maati. Keessummaa lubbuuti. Keessummaa lubbuuti. Irra nama kan kaane hoo. Ammallee dhabbirraa dhufan jedhe irra kan lafa fagoo deemanii. Sila fi arbinoo kiyya fi arabu. Jaarmin kee maa jaarmin kee bicha gattaa erga jaarmin kee waan tuqee godhee miti kana maati. Baran kana dhibe maa irraa na dhoggita maa natti hin himneedha. Hirrifatti. Hirrifatteeyyuu. Gattaa hirrifatti. Gattaa. Gattaa erga hirrifatti rafaa jirti. Gattaa isin jedha suuta. Gattaa hin tuqin nama. Hirrifattee maa bira dubartii dhayyu? Hirrifattee maa dubartii dhayyu? Ati maa natti maaliif natti deemtee wallaan oduu? Illee nama tuqin qabaan. Ishee nunni Harkaan namatti hin deemin harkaan namatti hin deemin. Nunni Afaan haasa'e. Afaan. Mee buna mee bishaan wayii naa qiji afaan na gosiite qaaqaa. Laakki. Nunni hirrifattee. Arabu natti. Natti mee hin tuqinii naan jettaa miti ishii kabajaan si eeggataara natti. Suuta dubbadha kun nama du'a iyyuu ta'uun dhabaas. Namni du'e maal godhaa as jira? Maal dubbannere? Maal dubbanne? Rafaa jirti abboo mucattiin wajjin akkanumaan. Eenyuun ishii? Mucattiidha. Mucattiidha bar beekee akka mucattii taate. Ni akka ittiin harkaan dhahee namni arabuuti. Suuta tasgabbaa yaasa sitti. Achi qilleensa. Hime ishii natti hime natti hime. Mucattiidha. Keessummaatii. Keessummaatii. Keessummaa ta'eeti mucattiin ta'an hin beeyi. Ati kana dura hin beektu amma hin baratta. Amma hin baradha dura hin beeku. Ishee nunni faara buna hin. Eenyunni maqaa isii baruu barbaadde? Maqaa gidee isiin kaate waliin bartanii? Araba gosa jirtan. Hin tuqini gidee isiin kaate waliin bartanii? Kan gattaa ide afaan haasa'e. Ana kolbeen akkaan gattaa Ani beektami qofa. Ati achi kaballaa sitti marii akka gareetti loon dhoon. Natti mi wallaan qalbitti hin jiru halaas. Maqaan isii baruu barbaaddemi? Maqaan isii bareedduu. Bareeddu barri si haa gubu yaa'i. Maaltu bareeddu? Maqaa isiiti bareedduun maqaa isiiti. Akkasuma bareeddillee. Gattaa hin jedhe gattaa. Gattaa hin tuqini. Gattaa itti hima. Taa hin jedhe. Na hime ishee. Ishii gattaa hin. Na hime dhagaa jira. Maqaa isii bareedduudha gattaa hin jedhe. Ara bunaan hin taphatin rabbii. Gattaa lafa gattaa. Keenyaafuu jireenya nuun taphataa jirti naan hin taphatin. Jireenyi maal taatee Maal sitti taate? Gattaa itti miti. Akka namaatti seeraan na gaafadha. Na hime siin jedhe. Na Maqaa hime. isii sitti himi. Maqaa isii maqaan isii eenyuun natti hime. Maqaan isii bareedduu. Bareeddu abboo barri si haa gubu jedhe. Barri maaliif isii gubaa miti? Barri Sanaa dhufte reeshi. Mucattii moo? Mucattii. Bareedduun. Bare. Mucattiin jedhee. Akkuma maqaa isii kana bareeddillee osoo agarti. Malkiin isillee amalli isillee Arbu kalaas. Amaana kalaas. akkasuma bareeddu. Mucattiin amma yoo sitti hime mucattiin hiriyyaatii turte dura. Seeraan dhageeffadhu. Yoo akkaatellee osoo caa Maa sochoota tuntuutudha iyyuu. Guutumaa Kaagana osoo caccabtu. dhageetti akkaan gattaati. Ishi na himi dafi. Hiriyyaatii turte. Gaaffiin na yoo si ibsa. Taani gisee isin kaatti wal baratanii. Osoo anaaf si waliin baratin dura wal baranne. Hayyee. Jaalallee turte. Kanuma biraas gattaa. Maal taate? Maal turte? Jaalallee turte. لا حول ولا قوة إلا بالله اللهم آتني الصبر والقوة. Maal gattaa? Hayyee osoo na waliin baratin ishi himi kaame himi dafi. Achirraan isin amma yeroo dheeraa fi walii dawwalaa turre. Ammumallee. Amma dhiifne jidduu tana waliin dawwallu haga naaf si wal dhufne. Haga naaf si walitti dabalame. Haga naaf si wal baranne. Har'aa kana naafat. Amma naaf si amma akka naaf deengaddan. Dabalamne. Ishi hayyee. San duratti hiriyyaatii turte. Amma maa dhufte natti Akka midhageessa. ta'ee Finfinnee ka deemtu dhimma Finfinnee deematte. Isin bira godhee jaartii tanteetillee wal baree. Naa wal barte. Mana rafana eeyde. Obboleettii tiyya. Obboleettii tiyya ta akiraati. Isillee wal baruu qaba. Obbolummaa teen akka gadi fagaattu qaamaan wal agarree waliin haasofnee wal baranne jetteetiin kararraa as gorte. Anillee egasiin akkana jetteetti obboleettii rabbiiti. Obboleettii rabbiiti. Atillee wal barattaani koottu gori jedheeni gorte jechuudha. Eshi mee natti hin himin akkanaa nama dhufaa jiraayyuu jette. Ani waan mana jirtu si hagaa. Hayyumaan agartu dheeti. Maal godhu jirti? Kabajaan si gaafadhe isillee hin qabu diddeemi. Abboo gattaa rabbi jedhe akkana hin ta'in. Rabbi jedhe maal isin? Silati mataan maal itala geessu reetu jartiin dadhabde bareedduun. Hin dadhabde bareeddu. Karaa Bareedduun dadhabde bar bareedduu tana bareedduu seeta mataa. Bar bareedduun tun osoo agarte bareedduu ajaa'ibaati. Gattaa hin Sila gadhiisin waan akka kaatii. Hin kaatii gattaa miira hin akkana ta'a. Gattaa Ishee rama gattaa. Bareedduu. Eegalaan Hin kasu. Kaasi kaa. Kaasi naa wal barachuu deemtemi. Sarara hojjadhe kaasirratti biraankii ajaa'ibaa. Jaalatamtoota fi kabajamtoota keenya biraankiin keenya kana fakkaata. Sila isaa viidiyoo rama. Amuun firiin faamilii illee yaada isiin keessa waan isiin yaadaa turte akkaataa isiin tahaa turte miira isiin keessa galaa turte walumaan argaa turre jechuudha. Hordoftoota keetiin biraankii keenya kana nu milkeessee hordoftoota keetiin salaama nu jedhini viidiyoo illee si jalaa awwaalannee biraankii kana sirratti dalagannee biraankii keenya nu milkeessi siin jedha bareeddu illee kinoo tana bareeddu tun bar bareeddumaa jaalalaan na wajjite malee. Asumaani hordoftoota keetiin salaamaa jedhini biraankii keenya nu milkeessi. Salaama jedhaa. Anuma jedhu takka hin qabu lakki. Salaama gaafadhu. Asaasan namni huma keessa jiru baay'ee ol baasee dubbata. Bareedduu siin jedhe malee maal taate bareedduun kun akkasiin bareeddu argaa hin jirtu badaboo. Bareedduun bara bareedduun nama raakaa jirti. Ama jaalala hordoftoota salaamedhiin. Safaan hordoftoonni. Hordoftoonni kiyya kanaan nan beekanillee kanan fedhanillee dhugama rabbiititti. Hin fedhan. Hin fedhanii biraankii kanatti hojjetee fedhanii fi yoon fedhin illee yaada fi qeeqa qabanillee koomentii nu haa barreessanii koomentii irratti nu haa dubbisan nu haa dubbatanii salaama jedhin ammaa. Bareeddullee salaama jedhin hordoftoota eegaaran. Bismillah, alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuuni kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota kiyya baga jira. Nu gofite bishaan mallee hin dhumne. Baga jiraattaniin isiniin jedha. Egaa waan inni irratti hojjete agartanii. Shakkillee nama hin sochoone kana maaluma jedhe garuu immoo nutiin kun hin amannu dhugama seerabbii kana akkasii. Viidiyoo keenya laayik sheer godhaa nu jajjabeessaa isiniin jedha. Tarii viidiyoon wantoonni garaagaraa hin laallamuma jedha inni illee yaada kana fide na fakkaate akkasuma waan biraa. Akkasuma akkasuma akkasuma. Akkasii viidiyoo keenya laayik sheer nu taasisaa waan kana caalaa namni irraa baratullee waan babbareedullee finnee dhufna. Dhugaa osoo akka akkana taate beekee jechuudha. Osoo akka huccuu taate beekee hagana dhaaru. Bareedduun agartuu nama bareedduu huccuu maal taate? Bareedduun koonfartiidha. Meeshaan bima kiyya uffattallees. Akkasii hordoftoota kiyyaa viidiyoon guyyaa har'aa kana fakkaata. Aga viidiyoo biraatiin walitti deebinu nagaan nu tura. Anillee ittiin aaru hojiidha waan ta'eef namni waan tokko yaadeetiin inni hojjeta. Itti yaadde hojjettee? Itti yaadee jedheen. Itti dadhabee sanuu viidiyoo kanallee inni baay'ee. Kana garas maraa olee garana maraa olee sa'aatii meeqanarraa fudhatee Ayishimee asirra ta'a. fakkii namaa akka fakkii nazaara namaa fakkeessee garana hoo maru garanaan gad jedha garana hoo garanaan gad jedha na dararee. Akkasii namni viidiyoo baay'ee haarawaa kun akkatti hojjechuun maashaallaadha. Dhuguma nama fakkaataa bara. Nama fakkaataa mire? Uma namni jedhu. Bareedduun bareedduun fakkaata. Garuu waan akkanaati irratti osoo waan biraa taate dasna jedha. Garuu waan dasna hin jenne maaliif namni tarii waan keessa isaa jiru fa'aa ol baasee dubbata jechuun mala jechuudha. Sa'aatilleen sa'aatii galgalaati ifalleen akkasitti hin jiru akka maraan beeytanii. Nagaan nu tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aga dhuma aga viidiyoo biraatti walitti deebinutti asumaan nagaan nu tura isiniin jenna. Maassalaam. Ciao. Mangistii yaa mangistii ilmi namaa namatti yaadaisti katabeetiin harkanneeti yadoosee rabbitti.